ሃይማኖት ቀልድ የለም። ሃይማኖት እንደ አይናችን የምናያት አንድ ሰዎች የኦርቶዶክስን እምነት ወይም የኦርቶዶክስን ሃይማኖት በቀጥታ ከአማራው ጋራ ለጥፎ ኦርቶዶክስ የአማራ ሃይማኖት ናት ብሎ የደመደሙ ሰዎች አሉ። አይደለም፣ አትሳሳቱ። ኦርቶዶክስ የአማራ ሃይማኖት አይደለችም። የሀገራችን መጥፎ ፖለቲካ ነው ይሄ። ይህችን ሃይማኖት የመሰረታት የቆረቆራት ራሱ ክርስቶስ እንጂ አማራ አይደለም። ልክ እንደ ኦሮሚያው ልክ እንደ ደቡቡ አንድ የአማራ ተወላጅ አማራ ክልል ቤተክርስቲያን ሄዶ ነው ስርዓተ ጥምቀት የሚቀበለው። አያስኬድም እንዲህ አይነቱ ፍልስፍና። ይሄ የወረደ የወደቀ አስተሳሰብ ነው። እኛ ስንጠመቅ በአብ በወልድ በመንፈስ ቅዱስ በአንድ አምላክ አይተባችንን አንበጥስም በማለት ክርስትናዬን ትቼ ክርስቶስን ትቼ አልሄድም በማለት ኦርቶዶክሲን አመንታ አማራ ሚት መቃባ ኢልማ አፉረ ቁልቁሉ ዋቀ ቶክቸ ጀነቱ ጩበምነ መሌ አማራ ተውዳፍ ዮኪ ጉራጌ ተውዳፍ ዮኪን ሞ ኦሮሙማ ኬኛ ገዲሱዳፍ ጀነሚቴን ጩበም ሁበዳ ኬሰቱ ደርገጎን ረኪነ ጉዳኖፍ ኬሳ ቀብ አስት ተጃጅላ መነ ዋቀዮት አስትን ፋርፈት ጋበሲ ባቴሞ መጋለጌ አችሙን ጅጅረምቴ ለመብራታት hintaw amantiin kan samiirraat siyaasni kan biyya lafaat siyaasni lubbuu keen fayyisho boleessa ko warri siyaasa gaggeessan danuun isaanii biyyootti gadi deebi'aniiru dhiisanii deemaniiru. Jaarraa lama sadi dura warri jiran har'a deebi'anii biyya kana abboomuu hin danda'an dhiisan deeman. Ammaa naafatii situ jira keessattuu bara kana keessatti hubadhaa dargaggoonni obboloonni koo hin dogoggoriinaa addunyaa wajjin hin raafamiinaa. Barachuu jechuun mormi kan namaa kenname asis garagalanii ilaaluuf malee kallattiidhaan deemuuf yoo ta'e immoo gaariinuu gaadha. Gaariin akka inni duubaa fuulduratti hin jenne ija isaa fuuldura akkas godhuuf mi jira biyya kana. Yoo asii fasilaale rakkoo fidaa jechaadha, wareeruu danda'a jechaadha. Ati gaarii miti nama Kiristoosiin kan uumamte mucaa namaatiin. Kanaaf ati naannoftee kitaabolee ilaaluudhaan kitaabolee dubbisuudhaan waa'ee amantaa kee akka sirriitti gadi fageenyaan hubattu. Macaafni qulqulluusiif barraa'ee obboleessa koo bulettii koo. Kanaaf waa'ee amantaa irratti qoosaan hin jiru. Ortodoksiin kan eenyuuti yoo jettan kan ijoollee addaa maraati malee Raashiyaa ta'anii ortodoksonni jiru. Biyya alaa keessoo baatanii ilaaltan. Kiristaanonni Raashiyaan jiru, kiristaanonni Arman jiru, kiristaanonni Gibxii Kooptikiin jiru, kiristaanonni Eertiraa jiru, kiristaanonni danuun isaanii jiru. Maarree kun hundumtu Amaara jechaadha miti siyaasa biyya keenyaati kun. Namoonni biyya keenyaa tokko miidiyaa irra ba'anii ortodoksii jechuun gaafa qeesiin ortodoksii tokko iddoo biraadhaa dhufee bishaan qonyee tokko fuudhee isa Oromoo irratti facaasee yeruma sana maqaasaa eenyummaasaa Oromummaa irraatii gara Amaaraatti jijjiiraa jedhan. Akkas jedhani gaafa fuudheetu bishaaniin si cuubu Oromummaa irra gara Amaarummaatti si jijjiiraa jedhan. Sirri miti kun, soba kun. Inni Amaaraa'oo meenattima inni Amaara immoo dhaqee cuubamoo inni soon cuubama inni immoo eessaa gara eessaatti jijjiirama re attima hin deemsisu.